Dinqisiifatu. Oromoon akkamitti akka haqa namarraa qabu, Oromoon akkamitti akka nama cabsu waan hedduu nama ajaa'ibuudha. Haasawni ani amma isin haasawaa deemu yoon koflallee haa koflu, nama hayyootaaf ni dinqisiifatama, fandaatootaaf immoo ni kofalchiisama. Fandaatoonni ni kofla. Namni hubannoo qabu ni dinqisiifata. Ciccimaan sammuu cimaa ni dinqisiifata. Warri akka kiyyaa fi keessanii ammoo koflaan dhumaa beekadha. Dhageessanii? Saniifuu share godhaa, share godhaa. Ijoolleen faniin na wajjin kofaltanii warri xinxulu waa dhaggeeffatu akka gaariitti. Ijoollee cululleedha. Dafaa bilxiqinnaa qushaasha kana warra osoo maan nyaanne haqqisu kana garaa gubnaati dafaa. Dafa, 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 dafa. Ammalee 700 hin geenye, nama 700 hin geenye. Ittiin fufu haasawa. Ittiin fufu meeqooy. Share godhaa gunjee share. Ani yeroo tokko tokko dantaan qabu share irraa ergaa kiyya dabarfadheetiin deema. Yeroo harkatti namni viidiyoo akka caqasu waan hin beekuufi dantaan qabu yeroo biraa share godhaa isin hin jiru. Arrammoo anaatu jee na keessaa dhufteetiin jee. Nama 2000 jee isin hanga ammaa 1000 hin geenye. Waay, namni 600 yoo share godhe nama meeqa fidame? Nama 626rraan jirtanii waa iccitii hangaasaa Ahmad Ibraahimin isinii hin deemu. Waan hangaasaa mudate dafaa hangaasaa akkasi Jawaar irratti xarrajju, hangaasaa akkasi ijoollee kafaa irratti xarrajju, hangaasaa akkasitti nu arrabsu, hangaasaa akkasitti uummata salphisa jiru sana waan rabbiin isa godhe silaa dhageessanii, waan inni mudate silaa gartanii, silaa qaata share gootanii waan kana dhagayuudhaaf gaabbii gootaniin je. Dhageessanii hangaasaa akkasitti xarraqqi jee Jawaarin arrabsuu, kan ijoollee culullee arrabsuu, kan mootii girrisaa jee xaat nurra juusani, rabbiin akka isa godhe, akkatti isa rabbiin salphise osoo dhageessanii qaata namoota hunda fiddanii haasawa kiyya itti fufee jira. Mee dhugumatti namni akka kiyyaatti itti dhagayamu yookaan itti jibbu yookaan hojii isaallee aarsitu yoo jiraattan, ni jirtan jeetiin amana. Hundi keessan akkasuma hanga garaa nu gubu ture waliin beeyna. Share godhaa, nama hanqaan isin hin jellee ga'uu baattan cinaadhaan ga'aa dafaayyee. Amma nama 700 irra jirtanii fi 40. Biyaansi nama 1000 irratti hin dubbadha. Share godhaa yoo 2000 fiduu dadhabdanillee isiniif hin eegala mata dure isaa. Dhageessanii? Way salphina, rabbi nama salphisin. Rabbi nama salphisin. Share godhaa yaa salphina. Isiniifin hima, likkittiin isinii hima, hanga isin dhidhiitachaa ooltanitti. Oh, share, share, yes, Azizo brother. Ilmaan Oromoodha. Share godhaa, nama 2000 ge'u miti, 1000ttuun dhiyaatan. Waay waay, haasawa dhiiseetiin jira dhugaa. Duraan useetiin isin haasawaa miti, haasaba kee bara. Nama 700 600tti haasawa isin eegala. Yaasiin Arsii Caashee. Maal ganaa kofaltan? Warri like koflaa santu gana duutanii dafaamee isin achi deemaa, xiqqo deemaa ifirraa harka kana maaliif sodaattan? Share godha, namni haa dhufu, waan isin dhageessan namni kunis haa dhaga'u dafa. Fiidoota hanga dhumaatti na wajjin turaan isin hin jaa, hanga dhumaatti share godha. Namni asii nama 1000 hin geenye ni naasawan, dhugumaan himaa hin dubbadhu. 2000 isin je'ee. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، welcome, welcome. Arra koflaan dhumnaa, dafaa bashannana gaarii nuuf haa ta'u. Arra diraamaa jireenya sheekko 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 hariiroo jennee ilaal. Oh my God, arra guyyaan kan kofallu siyaasaan keessan jirtu. Arra isinii bashannansiisuu dhufe, seenaa babbareedduu qabadheen isinii dhufe. Dafaa share godhaa. Nama qaanyaa'e, nama gubatee harka ibidda kaayee, ka harki isaa gubatee jiru gooshaa kaayyatee namni biraatis haa gubatu jee akka namni harka ibidda kaayu nama godhu jiru. Dhageessanii? Fakkeenyaaf amma Nasraan gubattee jirti. Osoo hin beekne harka kana ibidda kaayetiin gubadhee kan hin jiru. Way, ani hin gubanne, atis deemu wayicha keessa jira fudhadhuu siin jaa. Maaliif atis akka gubattu jechuudhaaf. Namoota akkasii, namoota akkas tahee harka gubaa dhoosee namni biraa akka jalqabi jalqabi hin jalqabu, hanqaan jeerratti hin jalqaban, jalqabu hin jalqabu. Har'a kaayoo kiyya. Nama 1000 ga'uu xiqqootu hafe. Hin jalqabu. Guyyaa hunda isin duran fiiga. Har'a na dura fiiguu qabdan. Guyyaa hunda isin duran fiiguu ture ani. Namni hanqa seene seene jeetiin haasa'uu eegale. Har'aanis cakkaneetiin jira. Cakkaanyii ta'eetiin jira har'a. Guyyaa hunda formishina isinii guuree dhufee isin teessanii mana laaltan nama 20 fi nama 2000 fi okay. Amma 100,000 akkana taatan inni haasawaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee ilmaan Oromoo. Akkam jirtan? Nagaya. Fayyaa keessanii? Baga nagayaan dhuftan. Way oduu miliixee na geesse, konkolaattee Nasraa Gursum geesse Hangaasaa Ahmad Ibrahim waan inni ta'e Hangaasaan Oromiyatti galee lakkaa yeroo inni live irratti as bahee akkasitti iyyu, yeroo inni akkasitti as bahee live irraa Hangaasaan hanga gurraatti afaansaa banee iyyu, nuti Hangaasaa Ahmad Ibrahim dachii fudhatee iyya. Hangaasaa Ahmad Ibrahim fooqii fudhatee iyya. Hangaasaa Ahmad Ibrahim maallaqa fudhatee iyya. Hangaasaa Ahmad Ibrahim hoteelli bareedaan kireeffamee fi akkanatti iyya. Hangaasaa Ahmad Ibrahim ni bitame kan nuti jennu. Hangaasaan bitii dhabee lakkaa rakishee sumuun hiniira lama dhabeeti. Hangaasaan lakkaa salphatee qaanyaaweeti. Hangaasaan yoo farshoo dhugee akkasii as ba'ee xarraq jiru. Hangaasaan kasaaraa oliitti mudattee akkasii Itoophiyaa keessaa iyya malee, ilmaan Oromoo dhaggeeffadhaa, naatu isin hima. Wallaahi billaahi dhaggeeffadhaa. Hangaasaa dachiin kannamteef hin jirtu, dhaggeeffadhaa, anaatu isin hima. Hangaasaa maalleenyi isaa murame hin jiru, wallaahi la'aziim. Hangaasaan as baheetuma farshoo quufee akkasii iyyaa, osoo arra dachii sii kannina, boru dachii sii kannina, iftaan dachii sii kannina, iftaan fooqii tantee geessinee si garsiifna jedhaniiti Hangaasaa elektiriika hudduu isaatti kaayanii malaaxaa isaa sanitti micciiranii akkasii as bahee Hangaasaan borooduu ture malee Hangaasaa Ahmad Ibrahim qarshii takkaa miti, sumuunii takka harkateetii miti PP irraa. Hangaasaan shawwadameeti, Hangaasaan kasaaree, dhaggeeffadhaa, waan isa mudateen isin hima. Hangaasaan akka dhalaatti, akka dhalaa ulfooyteetti, akka dhalaatti taphatanitti, akka dhalaa gudeedanitti Finfinnee, magaalaa Finfinnee walakkaa hoteela keessa taa'ee osoo akkana booyu Hangaasaan baatii 3 fi 4 guutuu Hangaasaa Ahmad Ibrahim osoo akka dhalaa garaa godhaniitti booyuu Hangaasaan saree nyaachuu geessee, Hangaasaan ol seenee bakka bulu dhabee, Hangaasaan qaanyaawee PPn sin beeynuu, maal qaraatii tantee tan baratte, dookumentii tantee nutti as kenni, gahee tantee nutti as kenni, dalagaa sii kenni. Namni dalagatu malee hin jiraatu. Yoo dalagaa seeraan qabattee, dalagaa akka qabdu qabatte, mindaa kee sii hisaabnee dalagaa irra si keenyaa jaaniini, yookaan akkanumatti manni bilaashii fudhatan hin jiru. Dhageeffadha. Nyaanni akkanuma ciisanii kaaniituma iyyaa oolan nyaatanii rafan hin jiru. Hangaasa amma booda si dadhabne, ilmi namaa nama dadhaba, kasaaraa nurra fiddee jirta, kara Rabbiin si baase bahii jaaniin. PPn, dhaggeeffadha, dhugaan isin himu jira. Hangaasa namni nama dadhabaa kan naman dadhabne Rabbuma. Si dadhabnee nurraa gabbu'ii, waa dhaba nu buustee, farshoo tantee dadhabnee, siree sirraa kafalaaluu dadhabnee, yeroo duraan biyya alaa teessee online irra teessee live seentee iyyitu nama muuxannoo qabu, nama jabaa, nama barnoota qabu, nama waa meeqaan nu fayyadu si seenee si kasaarre malee, eega si maraammarre, eega si fattishne, eega si wajjin teenye, eega si wajjin haasoyne, sammuu tee keessaas homaa hin jiran, onnee tee keessaas homaa hin jiran, garaa kan kee keessaas homaa hin jiran, nurraa deemii jetteen PPn. Dhaggeeffadhaa, naatu isin hima. Akkasi jee Hangaasaan: ani Oromoos dhabe, ani jaartii tiyyaas dhabe, ani ilmaan kiyyaas dhabe, ani dachiis dhabe, PPrra fooqii bareedduudhaas dhabe, eessaaniif geessaa? Hangaasaan if ajjeesu malee. Dhaggeeffadhaa, gudii Hangaasaa Ahmad Ibrahim qabatteen isin hima. Hangaasaan if rarraasu malee fooqii irratti ol bahee asiinin if gaddarbaa. Duraanuu Oromoon na gorsuu turte. Duraanuu Oromoon na kadhachuu turte. Anaatu garaa kiyya goree Oromoo dhabe. Anaatu garaa kiyya goree if qaanyeesse. Ifiin ajjeesaa, du'a lama du'e, du'a sadaffaaf ifiin if ajjeesa jee Hangaasaa Ahmad Ibrahim Finfinnee keessatti Naatii Hotel dhageessanii, Naatii Hotel keessatti fooqii gamoo macarrashaa irra bahee Hangaasaan isaa elektiriika qabatee if gaddarbuu deemu. Dhaggeeffadha. Akkasitti namni wayii daleedduleen akkasumas daleeddu Amaarottii fi Soomaaleen hangaasaa tokko miila qabee, tokko mataa qabee, tokko harka qabee, yaa allatti firditti fooqii irraa gabbusanii hoteela inni galu keessatti ol deebisanii hangaasaa wajjin ta'anii haasawan. Daleedduleen achi keessa jirtu. Yeroo hangaasaa wajjin haasawan, hangaasaan iccitii isaa guutuu isaa sakraanee jiru. Akkaataa Ameerika Kanaadaa irraa Itoophiyaatti itti galee haasaawe ummata daleedduu achi keessa daleeddu saniif. Ani PP yeroo na yaamtu, kottuu bitamii, maallaqaas miliyeenaan sii kanninaa, fooqiillee gamoollee bakka bareedduu sii kanninaa, dhaggeeffadha, dachiillee bakka bareedduu sii kanninaa, damoosallee ji'a ji'aan sii murraa, kottuu bu'ii nu deeggari jaanii na yaamanii. Eegaan as dhufee isaa wajjin baatii 4 fixee shaneessaa seenu jiru, eegaan ani Oromoo jalaa kaasee hanga mataatti arrabaan muxxuqii godhee, eegaan an saba kiyya kan irraa dhaladhe shanee je'ee, shanee ija nafxanyaadhaan silaa Oromoo laaltuu laale, ummata guutuu diina ifitti godhe, kaniin bakkaan ejjedhu hin qabne, kaniin bakkaan bulu hin qabne, kaniin akkaan itti ummata keessa deemu hin qabne, PP'n akkana na goote. PP'n tun dhugumatti ilmaan Mililiki, silaan waan Oromoo naan jettu dhagee akkanatti hin qaanyaa'u jechuudhaan dhugaa jirtu dalayduutti lafa kaa'ee jechuu. Oduu miliixxee Finfinnee irraa nageesseen isinitti himu jira, dhaggeeffadha. Soban sayinaa, share godhaa. Kunoo PP'n san dhuftee ana barreessitu, hangaa isaan mataan isaa dhufee comment naa barreessuu danda'a. Akkasitti ani qarshiis hin qabu. Amma waan takka lafaa hin qabu. Jaartii tiyyaan baatii meeqa waliin dubbisne, ilmaan kiyya halkanii guyyaa kannatti booyan silkii jalaa hin kaasu. Miilaan deemee kanaa daggaluu hin danda'u. Deemee warra keenya dhaqee akka na gargaaran himachuu hin danda'u. Saba kiyya kan Oromoodhaa kaniin irraa dhaladhe hunda garaa madeesse. Akkaan itti gabbahee achi sochii takka godhu hin qabu. Isinummaan naa dawwalaa je'ee bilbila jaartii isaa daleedduu naatii hoteela keessa daleeddutti kannee hanga isaa amma biraan dhaggeeffadhaa, naatu isin hima. Biyya Itoophiyaa keessatti silkii normal dawwaluun hedduu ulfaatti. Maallaqa hedduu nama nyaatti. Warri Itoophiyaadhaa irra guddaan online fayyadama. Uummanni sanii fiifuu daleedduu. Rakkatanii daleedduun mana teelee deemanii, teelee Soomaalee tan kompiitaraan dawwalan, tan sa'aa takkatti maallaqa hedduu nama nyaanne san dawwalanii jaartii hangaasaa dubbisanii, yeroo jaartii hangaasaa dubbisan, jaartiin hangaasaadha, ani hangaasaan bakka Oromoo irraa jiru narraa jira. Ani intala Oromooti, ani sabboontuudha, Oromoo irraa hin dhaladhe. Ani Oromoo tiyya dhabee hangaasaa fiqqabuurra, hangaasaa dhabee Oromoo fiqqabuun tunaarra jira ta'eettuun, jaartiin hangaasaa Ahmad Ibrahim silkii jalaa kaasuu diddee Kanaadaa jirti. Ijoollee sadii qabdi jaartiin Kanaadaa Ahmad Ibrahim. Dhaggeeffadha. Silkii jalaa kaasuu diddee, hangaasaa oduu isaa gurra fudhachuu diddee, akkasitti deebi'ee daleeduudhaan silkii biraatti kannee manguddoo Kanaadaa keessa jirtutti dawwalanii fi manguddoon Kanaadaa keessa jirtu hogguu hangaasaa dubbiste, jaartiin hangaasaadha, ani intala Islaamaati, ani intala Oromooti, namichi kun kaniin ilmaan sadii qabu, kan namni na gargaaru hin jirre, baatii meeqa ilmaan irra dhiisee Itoophiyaa dhaqee viidiyoo jala taa'ee osoo farshoo dhuguu Oromoo halkanii guyyaa dalagaa godhatee arrabsaa ture. Wanni baatii 4n kanatti nan mudanne nan mudattu. Ani amma booda hangaasaa argaa fi dhageettiisaa hin danda'u, waan Oromoon qabduun qaba jettee jaartiin hangaasaa hangaasaa block gootee silkii irraa kaasuu didde. Manguddoon hogguu dhayxee magantaa kadhatteef, namicha farshoo dhugu, kan ilmaansaa hin beeyne, kan sabasaa hin beeyne, ka gabbaaftee nafxanyaan itti taphatte, ani hangaasaa wajjin jiraachuun naaf nama bineensaa wajjin jiraatu jettee jaartiin hangaasaa intala Afran Qalloon Harargee Bahaa, intala warra Kombolchaa karaa naannoo Fallaanaatti dhalattee, ani sanyii gootawwaniiti, ani sanyii Oromooti, an saba kiyyarraa akkamittiin hangaasaa filadha jettee jaartiin hangaasaa hangaasaa zeroon baaftee, PP'n zerodhaan baaftee, dhaggeeffadhaa, waan isin himu jira. PP'n zeroon baaftee, jaartiin hangaasaa zerodhaan baaftee, achi booda manguddoon Kanaadaa keessa jirtu wal guurratanii jaartii hangaasaatitti dhaqanii miilarra kufanii kadhatanii fi abbaa ilmaan keetiiti, hammaatullee eessa geessita, murteefirraa darbuu hin dandeessu, namichi kuni kalee Rabbiin nama nagayaa ture, Rabbumaa jallise, yaa obboleettiiti ni gorsinaa, yoo inni waan nuti jennuun hayyame ati waan isarraa feetu nutti himadhu jaaniin manguddoon jaartii hangaasaatiin. Jaartiin hangaasaa maal jette? Ani isiniif jecha. Yoo Hangaasaan biyya Itoophiyaa irraa ka'ee ammatti na bira dhufe, yoo Hangaasaan PPdha yookaan OPDO yookaan nafxanyaaf jecha uummata Oromoo arrabsuu dhiise, dhaggeeffadhaa waan jaartiin Hangaasaa lafa keesseen isinii maati. Yoonii fi Hangaasaan OPDOdha jecha ilmaan Oromoo arrabsuu dhiisee, saba isaa Oromootti deebi'ee dhiifama gaafatee, waan live waraabuurraa walaba tahee, waan PP deeggaruurraayis walaba tahee, dhufee kakatee Quraana naa qabatee, akka ilmi Oromoo tokkotti deemu yookaan akka jaarsi namaa tokkotti deemutti itti deeme, manguddoo isiniif jecha abbaa ilmaan kanaati akkanaan geessuun qabu, tanarratti akka waa danaa seenuu jetteen jaartiin Hangaasaa Ahmad Ibrahim. Dhaggeeffadha. Maaltu garaa mure jaartii Hangaasaadha? Inni Oromoo tahee akkamitti Oromoo arrabsaa oola? Akkamitti Oromoo irratti duula? Oromoo irratti duulee bilsiqinnaanoo akkamitti akkana shuuroo qobboo affeeltee isa nyaachifti jechuudhaaf. Namni Oromoo tokko yoo inni dhaban sombaan nama dutaa. Intalti shanyii Bakar Waareeti, shanyii Elemoo Qilxuuti, shanyii Waaqoo Guutuuti, shanyii Taaddee Birruuti, murattuu, sabboontuu. Oromoof jettee jaartiin Hangaasaa Ahmad Ibrahim galata guddaa uummata Oromoo biraa qabdi. Jaarsa isii maraataa yaamte Oromoo wajjiniin dhageessanii, Oromoo maraataatti maxxansitee jibbitee, ilmaan Rabbii naa guddisaaniin guddifadha jettee, Hangaasaa akka waan haaraam, akka sareetti ilaaltee, akka waan Hangaasaa najifameetti ilaaltee jaartiin Hangaasaadha. Fayyaa Rabbii haa kennuu fi umrii Rabbi nu haa dheeressu. Akkasitti manguddoo yeroo kadhattee fi Hangaasaan silaan bira jiraadhe jaartii tiyya miilaan dhungadha. Silaan bira jiraadhe mataan dhungadha. Silaan bira jiraadhe nafattiin kufee suduudaa fi eeguma isin jette, an OPDO sin deeggaru. Dhaggeeffadha waan Hangaasaa murteeffate. OPDO sin deeggaru. Dhageessanii, uummata Oromooti sin arrabsu. Gana akka namaattiin gaggodhadhee dalagadhee jiraadha. Onlineuma kanarraa galeetii walaba tahee, free tahee jiraadha. Jaartummaan tiyya san akka ifitti na deebistee biyya Kanaadaa naa deebistu naa kadhadhaa jee manguddooti bilbilaan cinqee, PPn hadaammiitti dhaabdee biyya Itoophiyaa keessatti Hangaasaa Ahmad Ibrahim. Hangaasaan akka udaanii ajaawee kan kalee nu arrabsaa ture, arra dhufee Oromoo arrabsu jiru, gaafa nuti lafa sii farramnee, dachii sii farramnee, fooqii sii farramne, asii kanaa deddeebitee boru kanuma nu arrabsita. Funyaan keenyaan bayi Hangaasaa jennee gukka qushaashaa ala PPn gad darbite. Hangaasaan jaartii kadhatanii fi hogguu haya jette jaartiin, isaan qarshii hin qabne, isaan waan nyaatu hin qabne, isaan waan dhugu hin qabne. Hangaasaan akkasi jaartii noolii ergitee fi tikeeta waan gara Kanaadaatti hin deemu. Wallaahi billaahi, kijiba isinitti himutti hin jiru. Wallaahi la'aziim, jaartiin Hangaasaa waan tikeetatti muratee biyya Finfinnee irraa gara Kanaadaatti deebi'uun tikeeta murtee fi Hangaasaan baatii 6 July guyyaa 4 biyya Kanaadaatti deebi'ee jira. Hangaasaan guyyaa live viidiyoo page irratti dhufee seene, kan viidiyoo maggaarrajaan dugda isaa duuba jiru guyyaa seene san, guyyaa dura Kanaadaa dhaqe. Guyyaa dura Kanaadaa dhaqe. Guyyaa sani guyyaa live seene. Dhaggeeffadha ammas waan inni godhe. Eega Kanaada deebi'ee booda Hangaasaan kan kakatee Quraana qabatee jaartii fi manguddoof kakate, ammas itti deebi'e live gaafa Kanaadaa dhaqe. Akkasi jaartiin kana, jaartiin Hangaasaadha. Hangaasaa akka bashoo duutee gurra kana qabdee, akka bashoo duute, bashoo mana keessatti baqtiiti. Bashoo lubbuun mana keessatti irraa baate bar harka guutuun hin qabanii, bar harkaan hin qabatanii, waan najisa ta'eef akkana qabatanii bar akkasi qabattee kottaan irraa baasaa jettee ammaas u'uu jette jaartiin Hangaasaadha. Maaliifiif? Waan kaleetti walii gale namichi diigee jira. Harki hanna bare doolu sossoo. Hangaasaan waan bare dhiisuu hin danda'u. Mana keessas dhufee kunoo ammallee abbichuun ashaakiltii dhaabaa jee nu yaama. Abbichuun ashaakiltitti nu afeera. Haaji Buttaan qalamee wajji suuraa ka'a jee kunoo dalagaa isaa eegale. Hangaasaa kottaan irraa baasaa yookaan mootummattiin kannaa jettee gujaartiin gurra lamaan qabattee iyyite. Arraatu naa booda. Arraatu naa maca. Yaa bareedduu tiyya, yaa jaartii tiyya, yaa lubbuu tiyya, yaa tan si malee ani humaa hin qabne, tan na sattartee biyya Itoophiyaa irraa Kanaadatti na deebiste, feetu haada na dhayii naan deem, feetu carqii natti hudhii naan deem, feetu gurra na qabii na dura deemsi jalaan deemaa je'ee jaartii ammaas kakatee fi kadhatee Hangaasaa Ahmad Ibrahim amma biyya Kanaadaa jira. Jaartiin isaa dirqama hudduun taa'utti kannite Hangaasaa Ahmad Ibrahimitti dirqama hudduun taa'u. Dirqama hudduun taa'u takkaa dhageessanii takkaa hangaasatti bee. Dirqama hudduun taa'uu fi dirqama hudduun taa'u. Ni beektanii kaa akkami? Kaa akka jaartiin hangaasaa Ahmad Ibrahim hangaasa kannitee dirqama hudduun taa'u jechuun kan akkana hin qabne, akkana hin qabne, akkana hin qabne, akkana hin qabne, kanama kanuma qujjee kunoo Nasraa Gursum laalu kun agartanii. Akkasiitti kan itti obboleettiin tiyya intalti Oromoo hangaasaa. Hangaasaa live yoo amma ganaa seene jaartii isaarraa achi baheetuma hangaasaan live seena malee jaartiin hadaammiitti dhaabdee jirti kara hundaan jaartiin hangaasaadha. Maaliif akkana goote? Waan inni Oromoo ganeef isiinis isii ganuu kaate. Ummanni OPDOdhaa hangaasaa hurgufanii, rarraasanii, miicanii, micciiranii, waan keessa jiru keessaa dhawatanii, hangaasaa mukatti cabsanii biyya Itoophiyaa keessaa ofirraa baasan. Maggan hasbuun akkas godhe. Maaltu akkana godhe hangaasaa? Haqa ilmaan Oromoo, haqa inni shanee jee Oromoo arrabsaa oolu, haqa inni haaja buttaa jee uummata arrabsaa oolu. Kan takkaa hangaasaan qawwee fudhatee waraanan seenini ani waraana Ayifeellooti jechuu ture hangaasaan. Warri rabbi rammata haa godhuuf jaarraa abbaa gadaatii wajjin waraana Ayifeelloo keessa turan guutuuni ani Nasraa Gursum saayibba yoo xiqqaatte nama 1000 dhiyaatanii hin qabu, warra jaarraa abbaa gadaatii wajjin ture jechuu. Takkaa hangaasaa waraana Ayifeelloo hin taane. Gaafa nuti waraana turre, gaafa nuti bakka akkanaa turre, gaafa nuti bakka akkanaa turre kachu hangaasaan kijibaa cubbuu, kijibaa cubbuu rabbiin hin sodaanne. Akkasin rabbiin qaanyisee jaartiin isaa sabboonummaa isiitiin, gootummaa isiitiin, hayyummaa isiitiin, lafee gootootaa ta'uu isiitiin hangaasaa akkana waliin martee harka keessa kaayyattee hangaasaan amma rimootaan ajajama. Rimootaan yoo rimootaan akkana ol ka'e ol ka'a. Yoo gattaa ijaniin gatta. Yoo achi deemjaniin gatta. Hangaasaa yoo fincaanii gabbee fincaanuu jeeti amma kunoo gaafachuu jira. Adda duree haadha maneessaa biyya Kanaadaatitti akkasin salaxanee leenjiyee hangaasaan osoo Oromoon hin leenjisin, osoo Oromoon qabdee hin qaxaaqqatin, osoo hin tumamin uleen rabbii cafeettee hangaasaan sirraa'ee nama nagiyaa ta'ee taa'utti jira. Kanaadatti deebi'ee biyya Itoophiyaa irraa waan takka hin qabu. Akkasitti taayyeen kaa jaldeessitti godhe harraagessi akkasitti harraagessi aduu guyyaadhaa geemmii ijarra taphatee jechuu hangaasaa. Hangaasaan akka muchaan lallaaftise OPDOn. OPDOn Minilik yogguu jennu maaliif nun amanne? OPDOn Wayyaanee yogguu jennu maaliif nun amanne? OPDOn Haila Sillaasee yogguu jennu maaliif nun amanne? Wanni inni harkate maali OPDO irraa ni beektanii? Farshoo dhugee tuma sakraanee as ba'ee saba isaa duratti qaanyaa'ee jaartiin hangaasaatiif hangaasaan hanga lubbuun jiran wal shakkii keessa seenuu, akka wal hin amanne godhuu, jaarsaa fi jaartii saba isaatii fi hangaasaa wanni inni PP irraa faxare kana. Lammaffaa waan inni isinii dabru jira waa'ee Leencoo Baatiiti. Keessaa yaa'ina. Keessaa yaa'inaan hojii tura waa'ee hangaasaa fixee ka Leencoo Baatiittiin isinii deemu deema. Leencoo Baatii, Leencoo Baatii dhaggeeffadha. Leencoo Baatiidha kan takkaa dalagatee dhiiran ta'in, kan nadhoo faranjiitiif Ameerikaa Minisootaa Minneapolisii keessatti nadhoo faranjiitiif haffaadaa hidhuu ture Leencoo Baatiidha. Kan ani barnootaan qaba jedhu, kan nadhoo faranjiitiif kophee dhiquu ture, kan nadhoon faranjii ciisii ciisi jetteeni ifii waarra laallachuu turte. Sangicha baalagee barnoota maal qabaa mikana kafiifa qallaalii kan akka nafxanyaan Itoophiyaa irratti uummata Oromoo irratti duultu, kan akka addunyaan rakkoo uummata Oromoodhaaf sobatti jijjiirtu ka godhe, jaziiraa addunyaa irra taa'ee Leencoo Baatiidhaa, sharmuuxa baalagee kan nadhoo kofoo uffattee jechuudha. Kan akka Jawaar Mahammad irratti nafxanyaan duultu ka godhe, akka uummata Oromoo hayni isaa ka dhokatu ka godhe, Leencoo Baatii nama jaamu kan biyya Minisootaa keessatti ummanni Oromoo qarshii fi sumuunii wali guuree maallaqa kennuufi ture. Ka qarshii fi sumuunii ummanni Oromoo wali guuree isa nyaachisuu ture, isaatu Jawaar Mahammadii fi ummata Oromoo irratti akka nafxanyaan duultu ka godhe Leencoo Baatiiti. Leencoo Baatii hanganumaan sii qaba. Kan wanni natti himame iccitiin tante waan hin jirre himuu hin jaaladhu ani. Akka Minisootaa keessa namni maallaqa oli guuree si nyaachisu, akka maallaqa uummanni Oromoodhaa kan Minisootaa keessa jiru sirraa dhaabnaan ati Itoophiyaa galtee dhiiga ilmaan Oromoo gurgurattee, osoo ilmaan Oromoo du'anii, osoo ilmaan Oromoo hidhamanii, osoo ilmaan Oromoo ajjeefamanii, biyya Itoophiyaa keessa lolli hin jiru, biyya Itoophiyaa keessa neetworkii murame hin jiru, biyyi Itoophiyaa nagee qabdi, mootummaan keenya seeraa fi sirnaan biyya bulchuu jira jettee gaazexeessaa gaafiif deebii si hojii godhe Jaziiraan teessee dubbatte. Ati Abiyyi kan Mililik nurra jaaree, Mililik nurratti jaaree, arrallee channel YouTubeiidhaa fi ammallee miidiyaa banuuf jiruuf kana bira dhaabbattanii akka Oromummaan dhabamtu, akka Oromiyaan maqaan irraa jijjiiramu, akka sabni Oromoodhaa kuni gabrummaa jala deebu ka godhaa jiruun sii fi Nageessoo Ooddooti. Sii fi Nageessoo Ooddoodhaa. Qeerroo Minisootaa jirtan, ilmaan Oromoo kan taatan, ilmaan Oromoodha. Ummata kana Minisootaa keessaa qabdanii miilaa gannuu laabsheessuu qabdan, obboleessoo, yoo Oromummaa qabaattan. Isin qeerroon warri Ameerikaa jirtan dhaggeeffadhaa, naatu isin hima. Halkan bakka inni jirutti wal mari'adhaa, dhaqaatii ilaal mudhii tana aga shakshak godhaan uqaaya. Nama keenya ja'aniiti yoonii fi mootummaan isin gaafate hanga lubbuun jiran nutiitu masruufa ja'ati waada galaa mootummaadhaaf. Maaliif akkana goota yoo isin hin jaan, dhugaa jirtu viidiyoo isaatti as baasaati uummata agarsiisa. Leencoo Baatiidhaa kan uummata Oromoo jiruun ajjeese, kan uummata Oromoo saamsisee, kan.